Maal? Maal? Duraa macha dhisaa jirta aan piraankii siin jennaan maaltu si pochisere? Ana waan kanaan dalagu. Salaam alaikum rahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota furdoota yaayyaa hubbuun dhiyeessanu bagana ganuu jiraattan isiniin jedha guyyaa har'a akkuma beekamu viidiyoo ajaa'iba qiyama buustanuuf qabadhe isiniin dhiyaadhee jira kunis waan barnoota guddaa irraa argattan akkasumas keessattuu dubartoonni keenya biyyoota garaagaraa jiran keessattuu biyya arabaa jiran waan kanarraa barnoota guddaa akka fudhattan abdii guddaa qabacha yeroo baay'ee dubartoonni teenaa dhiiraa wal jaalachuun jaalalli goma jiraata jechaadha kennaa waaqaati wal jaalatanii erga wal jaalatanii suuraa keenya erga anleesii erga akkas dhiirri hedduu qaruuteedha qullaa. Dubartoota suuraa qullaa ergisiisti malee dhiirri footoo qullaa dubartii ergitu hin agarre jechaadha. Hanga kanatti hin agarre dhugaa isinitti hima. Nam tokko guddate immoo nama lama yoo ta'een alatti jechaadha. Kanaaf dhiirri ammoo sobdee dubartiidhaan an baay'ee waggaa hedduu egga waliin haasofte booda ani maaliif qullaa si laallee maaliif footoo kan keenan ergine maal maal viidiyoo maal naa ergine akkan akkana ta'a akkan akkana ta'a jettee jechaadha dhiirri hedduun jechaadha. Hedduun hunda jechuun miti hedduun isaanii. Akkas erga dubartoota suuraa qullaa ergasiisanii kaanii gaafa wal dhaban ammoo feesbuuk irratti gadhiisan jechaa akkuma argaartan akkuma dhagaartan kan kanaaf anamma mucayyoo takka iddoo kanatti waamee jira iddoo kanatti waamee hojii wayiiti jira hojii seensaa kootu jedheera yeroo isiin dhuftetti ammoo hojiin weebsaayitii irraa waan akkana akkanaati suuraa kan kee qullaa si kaasaniiti weebsaayitii irraa mallaqa argatanii mallaqa sanirraa gimmaacha sii qoodanii mallaqni daangaan qabu mallaqa guddaadha. Hojii kana seentamuu hin seentu jedhee filannoo isii gaafadha yoo isiin hin seena jette beena si geessa jedhaani hojiin wayiitu hin jiru ampiraankii isii godhuudhaafi maaliif waan kana hojjette jechuun ni dandeessan kabajamtoota hordoota keenya ilaalcha ijoollee keenna jijjiiruudhaaf waan kana hojjette malee mucayyoo tana miidhuuf yookaan isin miidhuudhaafi mitechadha kana hanga dhuma sagantaa keenyaan hordofaan affeerraa keenna yeroo isiin dhufuuf naannoo kanatti kaluuftutti kaameraa kiyya dhoofadhee eeggadde bifa addaatiin irratti hojjedha jedheeti abdii guddaa qaba yeroo viidiyoon naa milkaa'ee gadhiisa. Yoo viidiyoon naan milkaa'ini ammoo gadi hin socho'a kana fakkaata kabajamtootaa furdoota keenya akkuma seentaniin warri viidiyoo jaalattan laayik godhaa isiniin jedha turtii gaarii. Humna si feessisa nyaata garaagaraa nyaachuu qabda jabaachuu anniisa godhachuu qabda daftee ammoo dadhabe jechuu hin qabdu. Humnaanii miti yaanii anniisa kee jibsachuu si barbaachisa maallaqa ammoo waggaa keessatti hojjaa ta'uu dandeessa yaanii galmee investoroota keessatti gala hin beekne. Fakkeenyaaf hojii kana na ibsite irra wayyu. Hojii achuma dandeenye walaatee si wayyu. Akka fakkeenyaaf jechuun waan hin taane yoo taate dhaqee eegan dhaqee ilaalee raadiyoo muraas yoo na hin taarre jira. Hojii dhaqanii ilaaluu hin danda'amu. Anuma wajjin anamma dallaala hojii sana irratti jecha sirratti waan argadhu qabu. Ani waan sobuun barbaanne dhibe caljeedha kan si keessu danda'a. Hojii sana irratti waan argadhu qaba jecha ani. Si galame ani waan argadhu qaba kanaaf sima amansiisee achi si geessuudha malee achi dhaqee booda mucayyoon tun hin taate hin taatu hin barbaachisu. Suuraa kan kee dura agarsiisee jira. Isaanillee booda suuraa kan keessa irraa barbaadan. Akkasitti mallaqni ammoo doolaaraan si qabu. Waan xiqqaa miti ammoo addunyaa kana guutuutti si laala. Kanaaf asumaan baggammattee si laala. Na gurguratu deemta. Laamaan addunyaa guutuu yoo na gurguratan addunyaa guutuu nama laala. Jechuun kaayyo faranjii fannoo gurgurate maatti hin beekamu. Labaan akkasiiti miti addunyaa guutuu si laala yaani si jedha. Hojiin ammoo dhugamaa dubbachuudhaaf mallaqa guddaadha. Yaani waggaa tokko keessatti jijjiirama guddaa fiddaa jechuudha. Mallaqa guddaa sii kafalanii ijoollee meeqatu hojii kan na seensennaan jijjiirra. Anumaaf fayyise jechuudha. Yaani ijoolleen keenya maal seenni jedhetu maal yaadde. Galatoomii garuu akkasii na yaadu fayyiteef. Garuu hojiin waggaata akka nama jijjiirtu taanaan bareeda bareeda. Yaani hin ifattu. Ani hojiin tuffadhu dhugaa rabbi mallaqa bareedaa qabaannaan hojii fi biyyaa beekne. Inni ifattu jechuudha. Akkamittiin ifadda? Laa yookaan halkan ka'ii isin jechuu danda'anii guyyaa isaa akkanaatti ka'ii isin jechuu danda'anii. Maallaqa bareedaa qaba nan saafe dhiyoo ka'inaan jaammaa rukkuu qaba. Jabaatti dalagaa jechuudha.
kalas bareeda tokko sanii lama faamo telefoonan qabattu dhoggaadha hanga achi baatu techo achi baatu uji san irraan baatu telefoonan hin jiba akkuma achi uji san seenteen malleseessa dolaara guddaa si kafalu garuu telefoonii san keenii cufataa telefoona harkaan qabachuu kan qabdu nama wajjin haasa'uu hin qabdu telefoon isaan sii kennanii fi nama isaa waliin dubbatta sin jiran qofa wajjin dubbatta jira. Jechuun nama takka wajjin hin dubbadu? Hin dubbachuu dhoggaa. Seera isaaniiti. Fakkeenya. Birrii guddaa argatan maal telefoon waliin? Haa ta'u wayii. Ammas keessa beela. Hojii natti miree hojii osoo waan ta'e natti nimne akka minna geessita bakka naan deemtuun beeka. Tole. Hojiin isaan kun jechaara suuraa gurguran suuraa picture suuraa beekta suuraa suuraa kan kee gurguratan suuraa kan kee addunyaa kanaaf facaasanii jechaara suuraa kan kee suuraa kan kee bifa addaatiin bifa addaa godhaniiti weebsaayitii irra fe'an weebsaayitii sanirraa galii argatan jechaara isaan galii argatan sanirraa siif qoodan si galame kanaaf suuraa kan kee mataa qullaa gadhiiste. Yeroo tokko tokko immoo paantii qofaan gurmaayinsa ka asii kan uffata guutuu ofirraa baasii tokko gurmaayinsaa fa'aa qofaan istaayila isaan si jedhan teettaa istaayila isaan jedhanii dhaabbataa istaayila akka nama dhungadhu isaan jedhanii itti dhungataa istaayila isaan dhaabbadhu dhanii dhaabbataa achiin booda feesbuukaa fi yuutuuba asirraa osoo hin ta'e weebsaayitii biraatti jira isarratti footoo kan kee gadhiifamaa galii daangaa kan argatan jechaadha isaanis. Duraallee tujaara ta'anii atis haaluma salphaatti tujaaramtaa jira. Ammoo nama birattis beekamtii argatte jira. Mucayyoo suuraa qullaa kaatee gadhiiftu jira. Akka waan ati gadhiiste itti ilaala jecha. Kanaafuu doolaara. Ana waan kanaan jalatu. Akkam? Naaf hin taane malee inni guddaa narraa. Qullaa ani tole ilmoo sinaamaatiin. Dalaguun feetu? Hinfadhee. Hiriyoonni kee maal dalagaree? Hiriyoonni yaa dalagaree ani tole ilmoo musliimaati akkamittiin taanti fixurumaadhaan akkamittiin footoo yaa addunyaa irratti barbaadu jechuudha. Ati takkuu footoo qullaa kaatee feesbuuk irra gadhiiste hin beektu? Beeku. Footoo qullaa nama argite hin beektu? Beeku. Argite hin beektu? Hin beeku. Hiriyoonni kee argaa jirani? Maa argaa isaan maaltu na galchanii? Isaan ati si'oo maaltu si hin galchanii egaa isaan? Ani jechuun isaan ta'uu hin danda'u dirqama ni beektaa? Ana amantiitti musliima isaan akka fedhallee yoo ta'e rabbi irraa hin sodaadha hin godhu waan akkasii maaliin hin arraa maaliin addunyaa irraa maal naaf godha. Amma jirti doolaara guddaa si qaban asiin jireenya. Barbaadu ji'a guddaa irratti maallaqa waan akkanaatiif jettee akkamitti na yaamtaa waatii fi hayyuu fuudhu. Waan akkanumatti waan akkanaa hoo dalatti eeyyuun suubba. Ati hojii akkanaatti akkamitti na yaamtaa hoo fakkeenyaaf yeroo jalqabaatiif akkamii yaaddee. Naani waan dalattu suuraa kan kee qullaa feesbuuk irratti waan argeeffe. Suuraa kee qullaa feesbuuk irratti agarte. Sanii fi mucayyoon suuraa. Sitti fakkaate malee fakkeenyaaf suuraa yaa'u footoo feesbuuk gubbaatti gadi dhiisu muu qullaa gadhiisa. Lafa suuraa kan kee qullaa argee maaltaati. Qullaa suuraa kee agarte. Qullaa feesbuuk. Sitti fakkaate re. Laa mucayyoon suuraa qullaa gadhiisuun saafi. Ani waan akkasii numaa hin godhu abdi. Waan akkasii numaa hin godhu si fakkaate garuu sinna fakkaachuu danda'a namni san malee ani waan akkasii hin godhu. Ati foo. Mataa kee gadhiistee mataa kan kee akkana gadhiistee qullaa akkanatti of kaaftee feesbuuk irra gadhiistee hin beektu suuraa kan kennu. Fakkaatee itti malee waan akkasii waan kun hin godhan. Riyyaa keetii illee argitee hin beektu. Wallaahi waan akkasii hin godhan. Ergaa beekuu hin dandeenye. Booda jiraanni mudatti hin didde jedha ati footoo qullaa ka'eetiin argi suuraa. Siifin footoo qullaa kee argame? Ati kanaaf yaamte amma. Maa akka feesbuuk irra gadhiisa haa ta'uun eegu suuraa. Feesbuuk irra yoom hin gadhiise suuraa si fakkaate malee. Mumma naama na gartee suuraa kunan feesbuuk irra qullaa gadhiisu. Gadhiisni caa barbaadde. Gadhiifnee ani wallaahi. Wallaahi mee gadhiisee. Wallaahi ani waan akkanaan hin godhu haas jamara akkamittiin godhaa waan akkanaan. Amma kee uffata baafadhuuti footoo si kaaseetti gadhiifadha feesbuuk irratti. Hajjiramu guddisa taa'a. Ati hojii akkanaatiif na yaamte. Hojii akkanaatiif ka ofii qullaa gadhiistu ani ka ofii qullaa nama ergitu yoo ani feesbuuk irra gadhiisa maal fudhu. An du'een bada malee waan akkanaa kun godhu ittiin daddabee. Akkamii waan akkanaatiif na yaamtaa'ooti.
مي والله نقول والله نقول يا نوار كنا كم إننا نتوان كنا تفعل المسلماتي بورا كي ميتش إيرف مين كي كم يوصي بدل ما سنتر كم عربي راسي قام ده ولا أنا أمي تفكر كينيا شون ده فو فرانكيس بقالج دي هم أنا أقولك أنا نوار كنا نملي كم فرانك نقول مال مال دراما جدي سايت تام فرانك سينجنا ما تسبوتش سري ما تسي أرسي جري أكابي نارسي نادي أنا كنا كنا بروتا مال بوري جري كلان سورة خيري ربرة تركوا غنا والله سين تبدأ أن فرانك ما تقول شورا وكذا جري سيمري فتشي سورة أن كلان فوتو كين نوير ديرير كابي لا والله تبى أسين جري دي جم تو تفرض تو تكينيا ثورتي مرا سامبودا ولت دتشانة جرا باي إنا تدلنتي باي إنا تي مفتة إزين لي أسمان إيفا أنا غور أسين لي إيفا أنا غو تيرتي أكاد إيفا أنا غو تي مرتتي إيفا أنا غو تي أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرجب تو تعرفي خبر جم تو تيا يا هو جا أن كلها هاته سورة خي دي رافر قدوان كان عندلي دوجزين أنجو والله دوغانين بويني قرتم الله لي نديمة تجرتي نرى آرسي والله إني رفدة دوغان إيه رسولات ينمو نفكاتو أركي جيتي رفدة على سيك برانكي تاتي غامالي مقودة دي فامو قودة كان فكاتكم أبيتن إيه فمانا قوتي جرتي برانكي كان اللي آي وان توجد إيه فاكم ممتدوري راتي سريمو يالي بر دورتوني تينا واحد دو راف أچو دن دي سي جرئتي مال دورتوني هدون سورة كلا إيرا إرغاني أبا في إيهات أونا مجالتن سورة كلا هدراهين إرغينا سورة كلا فيسبوك كيسن إرغادين إيسينا عرامة برو سمي أدلتا كنا في دوبرتوني تكامين يو سورة كيسن فيسبوك هاتا أو يوتوب هاتا أو نما جالتا نما اسم فور أجر نما اسم فور أجر اسم جالتا سفور أجر توقو چارا سورة كلا نايرك سفورا نمني نما هنجر نما جببو في نما سورة كان كيسن قبطي برو اتين سكتا يوكان اتين سميرو مربادو يوتا إماليجا كنا nama kamu yero kamu sura na erga sinjer akan erginefi eddo kana brom sadra hafrotani fi sinjer malifi sura wi mucayo takka na ergi an sura ba isjal dayani mucayo erga sura kula erga sisani kaini boda wan fe boy satrani latta batatrani fulati jiran foto kana gadi samo atakana tata yani kanaf armara ofe gacho kabda wanje du fi pranki kana wajjade kanafi akanan rabsine garan ma isin gafa da kan matin tulle wan kanan dalane nan be ka kan isin gida wuri video jalata like goda ya da ke sankara commenti din nu bare sai isin gida aga no tura